Itoophiyaa keessatti namoonni tokko finyoodhaa fi xiyyiitiidhaan akkasumas summii hadhaawaa dhuganii of ajjeesuun kan mul'atu yoo ta'u, mootummaan Itoophiyaattis manni maree bakka bu'oota Itoophiyaa bakka muummeen ministeera argaman irratti seera. Viidiyoon kun namoota of ajjeesuu barbaadaniif labsiin du'aa ba'eefii jira. Baga gammaddan warroonni of ajjeesuu barbaadani jechuudha. Osoo hin xaariin, osoo hin rakkatiin, osoo waa takka hin godhin of ajjeesuun eeyyamni isaa ba'ee jira jechuudha Itoophiyaa keessatti. Ashamaa harka fuunee kabajamtootaaf daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti Waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kooti. Warroonni mana keenya faaraa taatan laayik, sheer, sabiskiraayib gochuun gara maamila keenyatti dabalamaa isiniin jecha garma viidiyoo siffinneetti isin dabarsina. Isinis nu wajjin tura. Namoonni du'a barbaadanii qoricha garaagaraa dhuganii akkasumas immoo tushaa ofitti godhanii of sillissanii of ajjeesaniif labsiin haarawaa kan ta'e yeroo ammaa mootummaa biraa akka beeksisni ba'ee odeeffannoon nu bira ga'ee jira. Innillee yeroo kanatti Itoophiyaa keessatti manni yaalaa warroota of ajjeesuu barbaadanii ba'ee jira jechuudhaan beeksisni nuuf maxxansamee jira. Innillee akkana ture. Namoonni of ajjeesuu barbaadan gara hospitaala kanaa dhufanii farramanii osoo hin dadhabiin, osoo hin cinqamiin, qoricha dhuganii osoo hin getintiriin, funyootti of kaa'anii osoo hin getintiriin, osoo waa tokko hin ta'in, osoo cinqiin tokko itti hin dhaga'amiin mana yaalaa seenuudhaan sireerra ciisuudhaan manni yaalaa qoricha garaagaraa dawaa garaagaraa kennuudhaan sekondii 5 keessatti ajjeesuun ni danda'ama kan jedhu labsiin ba'ee jira. Kanaafuu warroonni iddoo garaagaraatitti lubbuu keessan baastanii ofitti taphattanii lubbuun keessan gizeesiin qoricha dhuddan baay'ee dhiphattii, baay'ee rakkattii. Kanaafuu mana yaalaa kana dhuftanii akka of ajjeeftan jechuudhaan labsiin ba'ee jira. Viidiyoo har'aa kana asumarraan goolabna. Isinis immoo viidiyoo kana laayik godhaa, mana kanatti fayyadamaa isiniin jenna. Warroonni addunyaa sin dhibdee, warroonni addunyaa sin rakkiste mootummaan mana yaalaa sinii dhaabee jira waan ta'eef mana yaalaa dhaqaatii of ajjeesuu ni dandeechuu lubbuu keessanii isiniin jenna. Kaayii ajaa'ibumaayyuudha. Ajaa'iba kan bara kanaa jedhe. Bakka namoonni Itoophiyaa keessatti namni kana hunda rakasee namni faayidaa dhabee manni itti of ajjeesan, manni akimaa itti nama ajjeesan uumamuu jechuun yaani ajaa'iba kun dhugaa waan dubbatanii qabanii viidiyoo gozumarraan goolaba waan wajjin turtaniif galatooma hanga viidiyoo biraatti walitti deemtu turtii gaarii baay'ee.